Akkam taata diqaalaa isaa akkam guddata ammoo baafachuuf deema ayyaa akkam taata yaa. Dhaqii inumaa dhaqeetiin isheen laal daakeetiin urreessee fidee si duratti si garsiisa. Shiishaa fi jimaa guyyaa qamaa olee galgala gizaan bira galee jaartumattuu nan beeku haa. Hirriibuma isaa fiiga. Laal wanti tun bultii tee diiguu deemu. Bultii teen diidu boo akkamitti diidi? Amma dhadhii isaa laal. Tasgabbaa'e Caccabseetiin walirra tasgabbaa'e tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Ilmoo isaa raajiti yaa 15,000 firaa dalayda ammoo. Ni jira bakki itti firaa dalagan. Naan si geessaa hoo. Ee siin geessaa hoo. Waygeeleeti asumaan qabaa haa. Khala siin geessa inshallah boru ganama siin geessa firaa baasta ilmoo isaa. Ganaa deemtee mana arabaa seentee dalagattaa. Deedaa siin geenye maasnatuma dhuftee. Si tumurraan dalagaa qabaa miti. Ati hanga ammaan tana aaran buufanne Ma aramaa jechuun ee edda tumamtee amma hanga ammaan tana aara akkamittiin buufan? Aara naara wanti narraa buuftu naati isii filachuu na filachuu lamaan kana bichaa naati. Ati mee isii fi ati akkamitti mee wal cinaa qabdee wal dorgomsiisuu feeta? Allamaanuma kana bichaa keessaa raafiniin siin jee. Isii dhiisuun hin taatu ati dhiisuun hin taatu akkamittiin dhiisame? Hayyee lamaan kana keessaa naa fili lamaan kana naa filinaan addaa. Jechuun wal cinaan qabin kaa waan adda addaati si lachuutu hin taatu hoo. Na filatta moo isii filatta lamaan kana qofa naa fili. Isiin dhiisattis hin taatu siin dhiisattis hin taatu eenyuun filadharee? Tokko keessaa filadhu kaati maa filana si shooshar keessoo tokko filadhu keessoo. An silaa isumaarra naa wayya. Yoon isi jeessa atiin dhabaa akkamiin haa ta'u mee? Filadhu lamaan keessaa. Aboo isumaarra naa wayya an silaa. Dhabuu hin danda'u. Sa'a 24 isii wajjin jiraadha. Irra naa wayyaadha. Isii irra si wayyaame karaa sirraa hin deemaa taayigaa. Laala Eegi isii filatte ani niin deema. Hin jarjarin dhiisi dhiisi. Sirraa hin Tasgabbaa'e hayi naarin laala amma Sirraa hin tasgabbaa'e. deema isii filattee mi? Hin filadhu isii Maaliif hin hin taree? filadhu akkam goonani beektaa? Bakka dhiisii yoon isii. Niin dhaaba Niin deema sirraa hin deema. giiftii hin jarjarin na jala. Akkamiin isi dhaqee inumaa dhaqeetiin isheen laal daakeetiin urreessee fidee si duratti si garsiisa. Amma agarsiisu ija ta'e dura daakin agarsiisi amma. Daakeetiin fidee si garsiisaa hoo. Bar bultitii diigu jirti wanti tuni amma naa galu jirti inumaa tasgabbaa'ati naarin narraa mufatini bultiin amata meeqa waggaa meeqatti laffee narraa diigu jirti intalti tun. Lamaan kana filanna. Wanta tana niin dhiisaa mi niin dhiisa. Kalaas amma dhiisinsa keetiin barbaada. Bakka ati narraa naarin ammaan tanan daakee dhufee Ija ta'e Tamam. dura fidiidha. taate ni eegi narraa mufatin atummaan. Aboo qabi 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 nama haara fakkaatu eessa deemta eessa deemta? Lafa dhiisaa. Eessa deemta eessa deemta? Tasgabbaa'e. Nama jeesu deemta? Akkamitti beektaa? Eessa bakki Laal wanti tun bultii tee diiguu deemti. bultii teen diidu boo akkamitti diidi? Amma dhadhii isaa laal. Tasgabbaa'e Caccabseetiin walirra tasgabbaa'e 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 bibi. Bultiin tana amata meeqatti laffee niitii tiyya jalaa baasuu deemti. Tasgabbaa'e sanumda nuti qabii aboo qabii. Akkami? Fayyaadha. Jirta. Fayyaadha. Deddeebi'aa. Waan jiran jirtu. Hojjetaa. Maali har'a isaa dhufte? Waan dhufe. Akkamiti? Nagee wallah. Jirtu kan ta'e jira. Waan kun waan mul'atu. Maayee sitti hin yaadu. Ta'e lama qaloo ta'e. Wallahi nama guddiseen maal taatee fuula keetti gammachiisu na gargaara. Keeree wallah haasuma jirtu takkaan siin gaadda jeen dhufe. Haajaa jirtu ni beektaa jaarsuma kiyyaan dadhabee. Maal ta'e? Shiisumaa fi jimaa kana qama. Ayee? Shiishaa fi jimaa guyyaa qamaa olee galgala gizaan irra galee jaartumattuu nan beeku haa. Hirriibuma isaa fiiga. Shiishaa fi jimaa kiyyaaleen akkasuma wallahi hankee qofaa miti dhiirti zamana hundi akkasuma kun kiyyaa jirumaa fi jaarraa hin dadhabee. Kan keekka kiyyaan jiru dhiisee. Wallahi dhiirti daraan akkasuma yaa uktiiti. Wayi ammaartiin beekaaf kunoo dadhabee si jaarumaa fi Dhiisin jettuun ni qoyati. Garuma kanaas tamarra wal lollee bas sijaaraa fi jimaa kamirraa filattaan jeenaan. Jennaan eegi akkas taate bas ansiin irraa filadha naan jee beekte inni. Kan kee kun qooqaadha unumaa. Si irraa filadha naan jee amma akka ni beekta an lamaan keessaa tokko filadhu hin jeen si irraa filadha naan jee. Eegi akkas naan jee kaanumaa annumaa gammachuu takka qabaadhee ka'ee inni kutee na biraa. Ammaan tana gaa waan inni deebi'u numaan eega gaa beekte. Akkasuma kheeruma dhiisisuma filateetti kan kee kun wayyaadhaa kiyya faan bar jimaa sijaaraa bas nyaataa quban qabu ana firaa dhiisi. Kee kanaan sijaa shiisumaa fi jimarraa hin dadhabee. Aboo atumaan gorsi jaarsa abbumaa gorfata. Mi'a irra waan inni deebi'u ni eeyna. Za'a kamiin dhufa jee kuti garuu. Saa inni dhufne hin dhufne immoo. Hin beekne walaa saa inni galu. San ta'e ammoo sijaaraa fi shiishaa fi jimaa kanaas dadhabeerra. Anti yaa dalagaatiin oola galgala jaartumattuu nan beeku kaa inni. Inni noon dalagu. Inni maal dalaga na dhobeera shiishaa jala deddeema. Akkasuma dhiirtii asii takka hin dalaydu dhala mara teessee nyaachuu. Mana arabaa dalagan itti fidan numa nyaatan. Dhiirtiin waan dalagatu deddeemte shiishaa bulu. Mana arabaa mudhii na kutanteen galgala dhufu. Isaan dhufu shiishaa fi jimaa beeraa wajjin quufeeti. Ati maa barsiifte harka kan kee akkasitti. Ankaa duraaniif masruufa yeroo na gaafate jaarsa kiyyaame. Jaarsa masruufa dhiiraa kan taati. Waan kana. Akkamitti? Si karaa baneef gaa akkas taanaan. Jaarsa garaa waatiin jabaadhu jeet maal. Haa jaarsa itti masruufa isaan si masruufa qabu malee ati masruufa hin qabdu baate. Kaan gizaa sanitti jaarsa kiyyaa. Ammoo gooti garaa si godhe olin si dhiisaa si biraa baafata. Ayee akkam taate immoo asitti guddifta ati qaalaasaa. Amma garaa qabda. Amma wallahi ani hin beekne garuu doktora dhaqee mana yaalaa gizaan dhaqu. Bas waan baatii lamaa qabdu naan jedhe. Baatii lamaati. Akkam taate diqaalaasaa akkam guddita ammoo baafachuuf deema ayyaa akkam taataa yaa. Akkaan ta'uun beekaa bargeeleetii asiinii mari'adha jeen dhufe. Mee akkamiin godhe ilmoo isaa. Ilmoo isaa raajiti yaa 15,000 firaa dalayda ammoo. Ni jira bakki itti firaa dalagan. Naas geessaa hoo. Siin geessaa hoo. Waygeeleetii asumaan qabaa kaa. Hala siin geessa inshallah boru ganama siin geessa firaa baasta ilmoo isaa. Ganaa deemtee mana arabaa seentee dalagattaa hoo. Maaltu isaa hojii si jira? Amma dalagaa rawaatiin dalaga guyyaa mudhiin na kutanteen galgala gala kunoo kan masakraane kanaa dhufeetuma bas siruma Dhufee kana jijjiguu jijjiguu bobba'aa. malee Siree sanuu kan miilaan dhiqan. miilaa dhiqatu beera isaa wajji shiishaa quufeen naa dhufa. Haa si karaa baneef akkasitti obboleetti tiyya. Fittiin taphatiin ganaa wajjin hin Ani jiraatin. ilmoo isaa kana firaa baasuun barbaada. Ilmoo isaa firaa baasuu feenaa 15,000 borus hojii dhaynaa manaa kuma. Geelee na hojii dhaqeenumaa takheeri qabda bagaan si bira dhufee. Khalaas hojii dhayna inshallah boru ganama hojii 15,000 ni qabdaami garuu. Nin qaba kaayee. Khalaas qopheeffadhu hojii dhaynaa ilmoo isaa firaa baasee deemtee dalagatta. Fittiin dhalinni biyya tana keessatti. Maali biitti tun biyya ilmootti dhalanisa. Yaaddi waan dudduudulee siin finne yaa geelee. Mee wata waan dhuginsa fayyaa geelee itti dhiisa kaa. Hayee higaa. Maal yoo haasa higaa maal taate maal ibsista? Yaaddi isaanii naggeessee jirti. Waan takka yaadin ati garuu waa hundaaf hojii jirra. Uumaan dhaliniif qofa gurbaa kana akkana jettee. Gurbaa mee waan inni deebi'u narra niin eega. Yoo Isaanii naggeessee jirti yaa geeleetii ani deemaa. Yoo gocha bareedaan si dhufeenni akkasii dhaltaaf ilmoo isaa. Ogguma kaan ammoo irraa dalee. Irraa dalee na akka ajaa'ibatti boru ganama sittiin dhufa garuu har'aan tanaa kabaara isaa irraa baree. Yalla hayyee. Immoo waan dhufne siin finne haa garuu. Keelleen irraa dhiisee Dudduutti deemtaa dhaabuu. Saani geessee jirti. Siifin fidee alfa Saani geelaa geessee jirti dhaabuu. Hayyaa akkasiin gaggeessaa. Yalla akkasiin gaggeessaa jira. Anis amma abbaa mana kiyyaa dhufuuf jira beekte xiqqoo boota. Hayyee keellee. Ayyaa nagaan gala. Galatoomii siin jaagaa. Jala nagaan gala walitti deemna inshallah.